Dura dursoo suuraan tun suuratu Yaasiin je'amti. Isiin suuraa Makkaati, aayata 45 malee. Takkaa ta Madiina'aati hundi isi'ii. Aayaanni isi'ii walii galatti 83, lakkooysi isi'ii 36. Isiin eega suuraa jinni'iitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Yaasiin. Ma'naa jecha Yaasiin kana Rabbumaatu beekha. Isiin tun suuraa Yaasiini jechu. Walqur'aanil hakiim. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, qur'aana hikmaa qabuun kakadhee, innaka laminal mursaliin, ati warra ergamerraayi tokko. Calaa siraaxin mustaqiim, ati karaa qajeelaadharra jirta, karaa nabiyyoonni si duraa dhufeenirra jirta. Tawxiida keessatti ambiyoonni hundi tawxiida keessatti karaa tokkorra jiran. Sun Rabbii tokkichatti amanu'u, malaayikaa Rabbii dhugo'oomsu'u, kitaabban isaa, ambiyoota isaa dhugo'oomsuu, guyyaa qiyaama'aa dhugo'oomsuu. Kana keessatti ambiyoonni hundi Aadamirraa qabee hanga nabi Muhammaditti, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, wal hin dhabne. Wanni isaan keessatti wal dhaban akkaataa ibaada'aati, akkaataa jiru'uuti, akkaataa salaataa, soomanaa, fuudhaa faa. Tanziila al-aziizi rahiim. Qur'aanni kun waan Rabbiin jabaan rahmata qabu sirratti buuse. Litunzira qawman, akka qur'aana kanaan ummata kee qajeelchituuf. Maa unzira aabaa'uhum, kan yaroo as dhiyo'oo keessatti namni isaan qajeelchu ittin ergamin si dura. Ummanni sun araba. Araba yoo taate, nabi Ismaa'iilii as ittin ergamne. Nama biraa yoo taate, nabi Iisa'aa as ittin ergamne. Zamanni nabi Ismaa'iili fi nabi Muhammad yookaa nabi Iisa'aa fi nabi Muhammad jidduu jiru zamana fatra'aati je'ama, kan ergamootarraa qulla'aati jechu'u. Duuba ummata ergaan Rabbii irraa cittetti nabi Muhammad ergame. Fahum ghaafiluun, ummata tawxiida Rabbii wallaale, kan karaa qajeelaa haqarraa baye, isaan tawxiida barsiisee qajeelchu'uuf nabi Muhammad ergame. Laqad haqqa alqawlu, dubbiin muramtee jirti, calaa aktharihim, irra hedduu namatti. Zamana hedduu akka irra hedduun namaa dhiyana ibiddaa tayee qixaaxamu firdiin Rabbii godhamtee jirti. Fahum laa yu'minuun, warri azaabni itti murame abaduma hin amanu. Innaa jacalnaa fi a'naaqihim, nuti morma isaanitti hiinee jirra. Aghlaalan, harka lamaan mormatti ol hiinee jirra. Fahiya ila al-adhqaani, harki lamaan lafee areedatti ol hidhamee jira, akka mataa isaanii gajje'uu dhoowwuf. Fahum muqmahuun, isaan Mataa ol qaba'aati deeman, if jala gallaaluu hin dandayanii. Ma'naan kanaa warri badiin itti muramte sun haqaa gad hin je'u, je'ullee hin dandayu, Rabbiitu dhoowwe. وجعلنا من بين أيديهم جرسا fuula duree isaanii سدا dallaa jaarree, ومن خلفهم سدا duubbee isaanittis dallaya jaarree, فأغشيناهم ija isaanii hagooyne, فهم لا يبصرون isaan waa takka hin argan, isaan haqan argan jechu'u, odoo laalchatti nama ija qabu tayanille'e. وسواء عليهم أأنذرتهم jara Rabbiin akkasitti karaa itti cufesan dinniinu'uu fi yookaa gorsitee sodaachisu'uu fi أم لم تنذرهم لا يؤمنون dinniinuu dhabuun kee yookaa gorsuu dhabuun kee isaanitti walqixaa, hin amanan. Nama Rabbiin jallise namni qajeelchu, namni qajeelchuu dandayu hin jiru. إنما تنذر من اتبع الذكر namni ati dinniintee yookaa gorsitee gorsi kee isa fayyadu nama Qur'aana jala deemu, itti amanee, وخشي الرحمن بالغيب Rabbi sodaatee, waan inni dhiisi je'een dhiisee, waan inni dalagi je'een dalagu, qixaaxa Rabbii soda'aaf kanuma ijaan hin argin fago'otti odumaan sodaatee amanu. فبشره بمغفرة nama Qur'aana jala deemee Rabbi sodaatu san araarama Rabbiitiin gammachiisi, وأجر كريم ammallee sawaaba gaari'iin, jannata Rabbiin isaanii kennuun isaan gammachiisi. إنا نحن نحيي الموتى nuti gaafa qiyaaman geesse nama du'ee qabrii jiru hunda jiraachifnee dirree qiyaama'aa geessina, waan isaan addunyaa irratti dalaganirraa isaan gaafannee, kan gaarii dalageef jannata kenninee, kan hamtuu dalage azaaba geessu'uuf. ونكتب ما قدموا waan isaan addunyaa irratti dalaganii dabarsan hunda kitaaba dalagaa namaa keessatti katabnee ol keenya irraa isaan gaafatu'uuf. وآثارهم waan isaan karaa godhanii eega isaan dabranii isaanirraa hafee namni itti dalages ni katabna, hamtuu taatuu toltuu taatuu. Faanti gaarin namarraa haftee Rabbiin sawaaba isi'ii hanga guyyaa qiyaama'atti katabu sun akka waa nama barsiisu'uuti, akka kitaaba allafu'uu yookaa barreessu'uu, akka muka midhaanii dhaabu'uu, akka Rabbii je'anii waa waqafu'uu takkaa kennu'uu, akka masjida jaaru'uu, akka ilmoo mu'minaa dhiisu'uuti. Ammoo faanti hamtuun waan akka bida'aa hamtu'uu, waanuma Islaama miidhu, kan ummata Islaamaa miidhu, kan inni jalqabe, kan namni isa jala deemee dalage mara, nama waan hamtuu karaa godhee du'e, diliin waan saniiti fi diliin nama waan hamtuu inni karaa godhe san dalagee hanga guyyaa qiyaama'atti isarratti katabamti kan diliin nama dalagerraa hin ir'anne akkuma namni waan gaarii karaa godhe sawaabni nama waan san dalagee hanga guyyaa qiyaama'atti isaaf deemu kan sawaabni nama dalagerraa hin ir'anne. Wa kulla shay'in ahsaynaahu nuti waa hunda katabnee jirra fi imaamin kitaaba lawhal mahfuuz je'amu keessatti mubiin kitaaba waa hunda ibsu keessatti katabamtee. Wadrib lahum mathalan ashaaba alqarya yaa ergamaa kiyya Muhammad warra si kijibsiisuuf qissaa ganda tokkoo kan Anxaakiyaa je'amuu odeessi haa gorfamaniini. Gandi Anxaakiyaa kun biyya Ruum tan amma naannoo Suuriyaa fi Turkiyaadhaa jirtu keessa jira. Idh jaa'aha al-mursaluun kan ganda san ergamoonni sadii kan nabi'ii san erge dhufe maqaan isaanii Saadiqii fi Masduuqii fi Sham'uuni. Idh arsalnaa ilayhim ithnayni gaafa jara lama ganda sanitti erginee Saadiqii fi Masduuq erginee fakadhabuuhumaa duuba warri ganda sanii jara lamaan san kijibsiisan. Kanuma karaamaa hedduu irraa argan waan gandi sun warra taabota asnaama yookaa muka ibaadu ta'eef. Fa'azzaznaa bisaalisin duuba nama sadeessa'aa erginee inni Sham'uuni jara lamaan jabeessine. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun erginee jabeessinaan jarri sadeen wanni warra ganda saniitiin je'an nuti nabi'iisa arraa isinitti ergamne diinaa rabbitti isin yaamu'uu jecha sanama gabbaruu dhiisa'aa rabbii tokkicha fakkaataan qabne kan isinii fi sanamallee uume taabotallee uume ibaadaa. Diin kun diin rabbiin kitaaba buusee nabi'iisaa barsiisee je'aniin. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا جنان إسن إرجموت ربي تيوهن دنديسا إسن وأنبراتي متي نمما أكا كينيتي أكمين نكيسا ربين نت إسن إرجة وما أنزل الرحمن من شيء ربين واتكهم بوفني واتكهن إرجني إن أنتم إلا تكذبون إنما إسن وانبراتي متي ور نتي إرجموت جئ كجبو جأنين. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون جنان إرجمون والنجئين ربين كينيا نبيخا نتي نما إسنت إرجمه وما علينا إلا البلاغ المبين نتي وننرتجر دين در بافني رقام الأتآن إسنت جيسو رقان كينيا ملأتان نما إجمالي تلتيف فئي ربيت إجبنو dhukkubsataa fayyisuu Nama du'e kaasuu je'aniin. Qaaluu jennaanin warri ganda sanii yookaa biyya sanii akki je'een innaa taxayyarnaa bikum nuti isiniin hoodanne isintu nutti farrise isin as dhufuun kun faana nutti hin tolle sababaa keessaniif roobni bara sadiinurraa citee la'in lam tantahuu wallaahi yoo waan nuun jettan rabbii tokkicha gabbaraa nuun jettan kana dhiisuu baattan lanarjumannakum dhaga'aan isin darbannaa beekaa wala yamassannakum minna cadaabun aliim yoo diddanii itti fuftan azaaba isin laalessuutu nurraa isin tuqaa beekaa je'aniin. Qaaluu jennaanin ergamoonni warra biyya saniitin akki je'an xaa'irukum farri keessan ma'akum isinii wajji jira kan sababaa isin kafartaniif roobni isinirraa cite sababaa keenya fi miti. A'in dhukkirtum si nuti isin gorsinee haqa isin yaadachiisu'uuf karaa rabbii keessanitti isin yaamuu kanaaf nutti farriftan nuun jettanii nu qixaaxu'uuf dhaga'aan nu tumu'uuf nuu kakattanii bal antum qawmun musrifuun dubbiin waa akkasii miti wanni akkas isin jechisiise isintu warra kafaru'uun dilii keessa wasanaa baye je'aniin. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى نمتش توكو كان حبيب النجار جأمو كان ergamoota sanitti amanee jiru kan manni isaa mandara san gama achi aanun jiru hoggaa warri biyya sanii ergamoota miidhu'utti jiran jechaa dhagayu ce'aati dhufee qaala yaa qawmi ittabi'ul mursaliin yaa ummata khiyya ergamoota kana jala deemaa waan isaan itti isin yaaman qabadhaa qeebalaa ittabicuu man laa yas'alukum ajraa nama waan isin barsiisurratti mindaa yookaa damooza isin hin gaafanne yookaan kadhanne warra dhuga'aa jala deemaa wahum muhtaduun isaan warra qajeele isinis isaan jala deema'aa qajeelaa je'een. Jennaanin ati diinaa isaanirra jirtaa isaanitti amanteeti rabbii tokkicha isaan je'an gabbartaa je'aniin. Jennaanin wamaa liya laa a'budu alladhii faxaranii silaa maali wanni rabbii na uume ibaaduu yookaa gabbaruu na dhoowwu kan akkuma na uume isinillee uume wa ilayhi turja'uun kan isin duutanii gara isaa guyyaa boruu deebitan akkuman an gara isaa deebi'u kan gaafa duutanii gara isaa deebitan waan dalaydan hundarraa isin gaafatu rabbii san ibaaduu wanni na dhoowwu hin jiru. A'attakhidhu min duunihi aaliha si akkamittan mee rabbii achitti asnaama taabota hin dhageenye hin garre hin fayyanne kan nama isa gabbareef waa takka hin tarre rabbi godhee ibaada yookaa gabbara. إن يردني الرحمن بضر Asnaamonni xiqqeenya isaa keessa yoo Rabbiin balaa yookaa dararaa natti buusuu fedhe, laa tughni cannii shafaa'atuhum shay'aa, shafaa'an asnaamaa yookaa taabota sanii waa takka nan fayyaddu. Yoo araara naa barbaade, akka isin nama shafaatii seetanitti, shafaa'an sanamaa yookaa taabotaa sanii waa takka nan fayyaddu, waa takka naan gootu. Silaa dhagaan hin dhageenye, hin fayyanne, hin shafaane, akkamitti naa tola? Walaa yunqidhuun, asnaamonni takkaayuu taabonni sun azaaba Rabbii jalaa na baasuu hin dandayu. Tanaaf jecha an Rabbii na uume dhiisee waan inni uume Rabbin godhu. Innii idhan, an yoon waan Rabbin tahin Rabbi godhe yookaa gabbare, lafii dalaalin mubiin, jallina mul'ataa keessan jira. Innii aamantu birabbikum fasma'uun. Dhagaya, an Rabbii keessanitti amane, diin isaa qabadhe je'een. Hoggaasan dhaga'aan tumanii, miilan irra deemanii ajjeesan. Qiila dukhulil janna. Hoggaa inni du'u wanni isaan je'ame, jannata seeni. Yaanni biraa yookaa qawlin biraa gariin akki jettu, takkaa yaanni biraa akki je'u, hoggaa isaan ajjeesu'uu itti ori'an, Rabbiin isaan jiddu'uu baasee isaa jiru jannata seensise. Qoola wanni namichi sun hoggaa jannata seenu je'e, yaa layta qawmii yaclamuuna bimaa ghafara lii rabbii, way ummanni kiyya odoo araarama Rabbiin naaf araarame beekanii, odoo waanin an jannata kana argadheen beekanii, silaa amananiiti waanan an argadhe kana argatan. Rabbiin waanan an tawbadhee waanan diinaa isaa qabadheef naaf araarame. Wajacalanii min almukramiin, jannata na seensisee warra guddifamerraa na godhe. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء. Ummata qaallicha sanii balleessu'uuf eega inni du'ee takkaa jiddu'uu fuudhame isaan balleessu'uuf ashkara sami'ii, ashkara malaayika'aa sami'ii hin buufne. Wamaa kunnaa munziliin, nuti nama ummata durirraa Rabbitti balleesse fixu'uuf takkaa ashkara sami'ii hin buufne. Isaan fixu'uuf ashkarri malaayika'aa sami'ii bu'utti hin haajamnu. In kaanat illaa sayhatan waaxida, qixaan'i warra Rabbitti balleeysee waan biraatii mitii, iyyansuma tokko kan Jibriil itti iyyu malee. Iyyansa tokkicha san hoggaa Jibriil itti iyyu, fa'idaa hum khaamiduun, ummanni qaallicha sanii hundi dhabameeti akka ibidda dhaametti dhuman cal'isanii. Yaa hasratan cala alcibaad, yaa badii orma kuffaaraa kan ergamoota Rabbii kijibsiisanii balaan itti buute. Isaan maa ya'tiihim min rasuul, ergamumti tokko itti dhufee, illaa kaanuu bihi yastahzi'uun, xiqqeessuu hin oolle. Isa kijibsiisu'uun ajjeesu'uun. Alam yaraw kam ahlaknaa qablahum min alquruun, si warri kafaru kan nabi Muhammad kijibsiisu hin beeyne ummata hedduu isaan dura dabre kan isaan ergamoota keenya kan isaanitti ergine kijibsiifnan lafarraa fin'e beekan jechu'u. Annahum ilayhim laa yarji'uun, akka warri sababaa ergamoota keenya kijibsiisu'uutiif dhuman sun addunyaa irratti hin deebine hin beeyne. Duuba kan kana beekan maaliif gorfamanii rabbitti kafaruu ambiyoota kijibsiisuu hin dhiifne? وإن كل لما جميع لدينا محضرون، خلقين wanni uumame hundi ummanni dabree fi kan dhufulleen hundinuu guyyaa qiyaama'aa mana murtii rabbirra fidaman gaafatamu'uuf tokkolleen kan achi dhufu malee hin taane jechuu eega qabri'ii kaafamanii jiraachifamanii. Wa aayatun lahum, akka rabbiin qabri'ii nama kaasu wanni ragaa mul'ataa namaaf tayu al-ardul mayta, dachii bishaan dhabdee goggoydee duutee waa magarsuu dhiifte, duuti dachi'ii goggogu'u. Ahyaynaaha, duuba dachii duute san jiraachifne. Dachiin rooban jiraatti, hoggaa rooba argatte jiraatteti sossooteti ida'amtee mayra adda addaa magarsiti. Wa akhrajnaa minhaa habbaa, duuba dachii sanirraa midhaan baafna, midhaan akka qamadi'ii, mishinga'aa, xaafi'ii. Faminhu ya'kuluun, isaan midhaan dachiin duutee jiraattee dhalte sanirraa bayu nyaatan. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب، akkasuma masnoo timiraati fi inabaa dachii keessatti yookaa lafarratti isaanii uumnee jirra. وفجرنا فيها من العيون، kan masnoota san keessa ija bishaanii yaafne yookaa burqisiifne. ليأكلوا من ثمره، akka midhaan timiraati fi kaanirralle'ee nyaataniif. وما عملته أيديهم، midhaan san harki isaanii hin tolchine hin uumne, nuutu isaaniif uume jechuu. Takkaa ma'naan isaa waan harki isaanii dalagurraa nyaatan jechu'u. أفلا يشكرون، si rabbiif waan isaanii kenne irratti galata hin galchanii? Subhaana, rabbiin waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'e. الذي خلق الأزواج كلها، kan waan adda addaa tan gosa gosaa hunda uume. مما تنبت الأرض، midhaan dachiin gosa adda addaa magarsiturraa. ومن أنفسهم، ammallee lubbuu isaanirraayis gosa lama dhala'aa dhiira uume. ومما لا يعلمون، ammallee waan isaan hin beeynirraa waan ajaa'ibaa kan samii keessa jiru kan dachii keessa jiru waan isin ijaan hin garre uume. Sun hundi ragaa tokkummaa rabbiiti fi dandeeytii isaati. nuu hima takkaayuu isaan agarsiisa. Darsiin 331ffaadhaa hangan. Wa'aayatun lahum ammas ragaa mul'ataa humna waaqaa guddoo isaan garsiisurraa tokko alleylu halkani naslakhu minhu nahaar kan guyyaa irraa baafnu ifa irraa deemsifnee fa'idhaa hum muzlimuun duuba hoggaa guyyaa akka gogaare irraa fuudhanitti halkanirraa fuune takkaa ifaa irraa deemsifne dukkanatti seenan guyyaan halkaniif akka huccu'uuti dukkana halkanii guyya'aatu hagooga duuba hoggaa guyyaan irraa fuudhame halkan mul'ate dukkanti isaa mul'atte namni dukkana seene halkan dukkanaa wajji guyyaa dura argamee guyyaan isa booda. Washamsu tajrii aduun dandeeytii rabbiitiin karaa yookaa falkaa yookaa faaga isii keessa deemti kan irraa mayne limustaqarrin lahaa aduun bakka isii gayu'uuf deemti zamana isiin keessa dhaabbattu waytii isiin itti dhumtu gayu'uuf deemti sun guyyaa qiyaama'aati kan addunyaan jiidee yookaa diigamtee dhumtu. Bakkeen aduun itti deemtu lama. Tokko bakka arshii jala jirtutti sujuudu'uufi kan hoggaa achitti sujuudde deemtee dabruu iznii isi'ii godhan akkasitti deebitee baati. Ammoo guyyaa qiyaama'aa hoggaa sujuudu'uu dhufte izniin isiidhaaf hin godhamtu if duuba deebiti sun alaamaa qiyaaman dhaabbatu'uuti. Lammaffaan bakkeen yookaa garri isiin itti deemtu waytii amni isiidhaa itti dhumu sun guyyaa qiyaama'aati. Amni isi'ii kan eega uumamtee deemtu guyyaa qiyaama'atti dhuma. Kan amni isi'ii dhaabbatee sosso'iinsi isi'ii cal'isu kan aduun maramtee addunyaan achitti dhumtu aduun hoggaa deemtu biyya takkaaf baya'aa biyya takkarraa dhokata'aati deemti. Biyya garii keessatti guyyaan dheeraa biyya gari'itti ni gabaabbata. Hanga gabaabbatuu keessa halkan saa'aa takka tayutti kan eegasii aduun baatu. Akkasuma biyya gari'itti halkantu dheerata hanga aduun saa'aa takkafaa teessee seentutti gaafas salaata fi soomanaaf jarri biyya sanii waytii biyya isaanitti dhiyaatutti likkeeffatan. Zaalika aduun akkasitti deemuun taqdiirul aziiz dalagaa rabbii jaba'aati alcaliim kan waa hunda beeku. Walqamara qaddarnaahu manaazila ji'aaf hoggaa deemu bakka qubatu likkeessinee jirra akka lakkooysi baati'ii beekamuuf jecha. Bakkeen jiini qubatu Bakka 28, halkan 28 keessatti halkan hunda bakka takka bula kan bakka sanirraan hin tarkaanfanne, kan achi buluu hin oolle jechuu. Duuba hoggaa halkan boodaa gaye qal'ateeti goobaya, takka akka goobo'oo taya, takka idda'aa taya. Hattaa caada kal'urjuuni alqadiim, hanga urjuun dulloome fakkaatutti. Urjuun jechuun qubbeen gur'uu timiraati kan goggogee daalachaayee jallatu. Jiini akkan reefu je'e baatii beeysisu'uuf godhame, akkuma aduun halkanii fi guyyaa beeysisuudhaa godhamte. Amna isaan lamaanii Rabbiin wal dabarse. Aduun guyyaa hunda baatee dhiiti, bakka baatunirraa bonaa ganna siixi, akkuma bakka lixxuunirraa siixu. Aduun bakka kalee baaten yookaa seenten ar'a baatee hin seentu, irraa siixi malee. Sanii jecha halkan dheeratee guyyaan gabaabbata, akkuma gaafin guyyaan dheeratee halkan gabaabbatu. Aduun urjii guyya'aati je'amti, ammoo jiini bakka bulu qabaa, baati irraa halkan duraati baya isaa xiqqa'aa, kan ifaan isaa xiqqa'aa, kan ida'amaadhaa deemu, kan halkan 14 guutamu, kan eegasii ir'ata'aa deemu hanga deemee gur'uu timiraa tan goggoydee jallatte fakkaatutti. Urjuun damee gur'uu timiraa keessa jirtu. Ammas baatii taanis akkasumatti deebi'ee deema. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Aduun ceetee ji'a dhaqqabdee bakka inni qubatu qubattee ifaa isaa irraa deemsisuu hin qabdu. Hundinuu bakka isatti mooti'i. Hoggaa halkan jiini baye aduun hin ibsitu, akkuma jiini hoggaa aduun baate hin ibsine. Silaa odoo aduun halkan keessa ji'a dhaqqabdee baate zamanni hundi guyyaa tayaa. Walalleylu saabiqun nahaar, halkanis guyyaa dura hin dabru. Zuhrii faa dhufee hanga dhaqqabee ifni irraa deemee waytiin halkan taatutti hundinuu waytii isaa keessa dhufa. Takka ma'naan isaa jiini aduu dura hin dabru jechu. Wa kullun fi falakin yasbahuun. Aduun, jiini, urjiin hundi isaanii falaka yookaa karaa samiidhaa keessa akka namni bishaan daaku deemutti deeman. Haa tayuu jiini falkaa yookaa daawaraa isaa keessa baatii takkatti dabra, ammoo aduun bara yookaa amata tokkotti falkaa isi'ii dabarti. Ji'aatu irra ce'a jechu. Tanaaf jecha aduun ji'a hin dhaqqabdu, ammoo jiini aduu dhaqqabuun ni mijjaaya. Haa tayuu irree ittin qabu. Wa aayatun lahum, wanni dandeeytii teenyarratti ragaa isaaniif tayu, annaa hamalnaa dhurriyyatahum fil fulkil mashhuun, nuti abbootii isaanii doonii guutamtuu yaabbachiifnee bishaan addunyaa guute kan gaarotii addunyaa liqimse jalaa nagaya baafne. Doonin sun tan nabi Nuuh jaare bakka sadiitti qoode. Doonii gama jalaa bineensa fi waan xixiqqoo lafarra yaatu dhiiraa dhala'aan gosa hundarraa fuudhee guute. Ammoo tajiddu'uu hori'ii fi waan horii fakkaatatiin dhala'aa dhiiran gosa hundarraa fuudhee yaabbachiisee guute. Ammoo doonii gama gubba'aa namaa fi shimbirroo yaabbachiisee guute. Doonii san eega isaa yaabbatanii bishaan dachi'ii burqee sami'ii dhangala'ee addunyaa guute ol fuudhee baatii jaha bishaan gubbaa teessee bishaan dhaabbatee lafti goggoynaan doonin lafa buutee gaara Juudiyyi je'amu gubbaa teesse. Inni biyya Iraaq keessa. Namaa fi bineensi doonii san keessatti najaa baye namaa fi bineensa amma addunyaa tanarra faca'ee jiruuf haadhaa abba. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Gabrootan keenyaaf uumnee jirra waan isaa yaabbatan kan akka doonii Nuuh sun, waan isaan aylii Rabbiin isaanii kenneen safiinaa Nuuh irratti laallatanii tolchanii tan bahara keessan deeman, tan safiinaa Nuuhirra guddo'oo yookaa xiqqo'oo tayuu, tan lafarraan deeman kan akka gaalaa konkololaata'aa takkaayuu sayyaara'aa tayuu, tan samii keessan deeman tan akka barara'aa yookaa xayyaara'aa roophila'aa tayuu hunda Rabbumaatu uume. Aylii namaa kenneen mukaa fi sibiila fi qilleensa fi bishaan, banzeena, ibidda inni uumen. Waa yaabbatan keessaa wanni namni harka keessaa qabu dalaga waan Rabbiin uume walitti qabu, akka nabi Nuuh mukaa fi mismaara walitti qabee doonii dura dursoo namni yaabbatee bishaan keessan yookaa gubba'aan deeme tolchetti, kan sababaa saniin bishaan jalaa bayan isaa fi warri isaa wajji yaabbate namaa fi bineensilleen. وإن نشأ نغرقهم, odoo feene warra doonii yaabbate san doonii isaanitti qilleensa hamaa ergineeti garaan galchinee bishaan nyaachifna. فلا صريخ لهم, namni isaanii dirmatee nagaya isaan baasu hin jiru. ولا هم ينقذون, isaan balaa sanirraa nagaya hin bayan takkaa hin baafaman. إلا رحمة منا, nuutu rahmata isaanii godhee nagaya isaan baase malee. ومتاعا إلى حين, hanga umriin isaanii katabne dhumtuu isaan qananiisu'uu jecha. Tanaaf jecha namni waan Rabbiin isaaf uume yaabbate bahara keessa tayuu samii keessa tayuu dagamee Rabbii isaa irraanfatuu dhabuu. Rabbiin odoo rahmata isaaf godhuu baate xayyaaran inni qilleensa Rabbiitiin qilleensa isaa keessa bararu baaburri yookaa markabni inni yaabbatu garaan galaa wanni isa baasun jiru ni bada. Tanaaf jecha namni hogguma takka Rabbii isarraa duroomuu yaadu ayliin qabu. Mee eenyumaatu qilleensa Rabbirraa durooma? Qilleensa Rabbirraan durooma je'a. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم هقا أرم كفارا ور رب بين عذاب الدنيا بلا ربين إسنت بوس صداد أمنا وما خلفكم أما اللي عذاب آخر صداد أمنا لعلكم ترحمون أك رحمة ربي الدنيا آخر أتي أرجتن جأنين نددا كفري إساني اتففا odoo ragaan iimaanaa isaanii mul'atee jiru. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم معجزان ربي إساني تن إيمانت إسا يامت تكلين إسانيهن رفت هن أرجن إلا كانوا عنها معرضين يو كنين قبلوا ديدا تيملي معجزاتك كليهن قبلني نخجب سيسا جتشو معجزا ربين بوسه تن أكا قرآنا تاتو معجزا والربين أومه تن أوما نما أوما دتش إيسمئي أوما وان إسالمان كيستي uumee keessaa namaa mul'atu tayuu hin qeebalanii hin gorfamaniini irraa garagalan. وإذا قيل لهم yoonif gorsaaf jecha orma kuffaaratiin je'ame أنفقوا مما رزقكم الله horii Rabbiin isinii kennerraa warra waan qabneef waa kenna'aa gargaaraa. هقا أرم مؤمنا جئين قال الذين كفروا للذين آمنوا ور دبي ربي ددو ور ربي أمنين أكجئوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه سي نم ربين إسنجتا أدوفت إيه horii kenneefi nyaachisuuf horii keenya kenninaa nama Rabbiin hiyyoomse nuti duroomsinaa je'an. Kuffaarri gaafasii hoggaa namni waa hin qabne hoggaa hiyyeessi waa hin qabne itti dhaqee waa naa kenni je'een deemii Rabbii kee kadhadhu isaatu nurra siif caala duuba inni nuu si dhoowwatee akkamiin nuti siif kennina je'aniin. Ormi kuffaaraa sun qishna'aaf akkas je'an malee Rabbiitu jiraa hin yaadan. Tanaaf jecha akka Rabbiin nama garii galatanaa galcheeti nama waan qabne gargaaraa laalu'uuf horii isaaf kennu akka nama garii ni obsamoo hin obsuu laalu'uuf hiyyoomsu hin beekan. Akka Rabbiin abalu yoo duroome ni qajeela, abalu yoo duroome ni jallataa, abalu yoo hiyyoome ni qajeela, abalu yoo hiyyoome ni jallataa beekee namuufuu waan isaaf tolu qoode hin beekan. Akka warri waan qabne sinqii warra waa qabuu gara aakhira'aa ba'atan, akka warri waa qabu yoo horii isaa gara aakhira'aa dabarfatuu fedhe nama waan qabne asitti kennee sawaaba waan kennee aakhiraatti fudhatu. Akka namni waan Rabbiin isaa kenne mi'aa arguun yoo namni waan san hin qabne naannoo isaa jiraate ta'e hin beeku. Ormi kuffaaraa silaa odoo beekee namni waan qabne haqa narraa qabaa beekee gargaara. In antum illaa fi dalaalin mubiin. Wallaala waan dubbanneetif nama waan qabne gargaaruutti isaan gorsuun, isin kanatti nu gorsu'uun jallina mul'ataa keessa jirtan. Kan nama Rabbiin hoongesse gargaaraa nuun jettan je'an. Takkaa ma'anaan isaa orma islaamatiitu orma kuffaaratiin isin warra waan qabne gargaaruu didu'uun jallina mul'ataa keessa jirtan je'e. Wayaquuluuna mataa haadha alwacd, ormi kuffaaraa qiyaaman nuun jettan yoom dhaabbatti, yoom qabri'ii kaafamna, in kuntum saadiqiin, yoo kan dhugaa dubbattan taatan je'an. Duuba Rabbiin akki je'e: maa yanzuruuna illaa sayhatan waaxida, waan biraa hin eegan afuuffaa garri'ii takkittii malee, afuuffaa duraa tan Israafiil afuufu, ta'khudhuhum, tan dingatatti isaan fuutu, wahum yakhisimuun, isaanii wal moromu, isaanii waan dalagan keessatti wal moromu. Kanneen waa bitan waan biti'ii keessatti namuu dalagaa isatti garagalee aakhiraa dagatee namuu bakkuma inni jirutti haaluma inni keessa jirutti qiyaaman itti dhaabbatti isaanii ifirraa quban qabne. Falaa yastatiicuuna tawsiya, duuba dhaammatuu hin dhaqqaban. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, bakka jiranii gara warra isaanii hin deebi'an, achumatti du'an. Ka magaalaa jiru magaalumatti, kan nyaata afaan kaayatu'uu deemu odoo afaan hin kaayanne dhuman. Wanufixa fi suur, ammas eega bara 40maatii garriin lammeeysa'aa ta qabriidhaa nama kaaftu afuufamtii. Fa'idaa hum min al-ajdaasi, duuba isaan qabri irraayi, ilaa rabbihim yansiluun, dafanii jarjaraan bayanii gara dirree qiyaama'aa yaa'an. Qaaluu, warri kafare wanni je'u: yaa waylanaa, yaa badii teenya, man ba'asanaa, eenyutu nu kaase, min marqodinaa, bakka ciisa keenyatii, qabrii teenyaa eenyutu nu kaase je'an rifatanii. Maalif isaan hanga amata 40 ni rafanii azaaba hin agarree bakka hisaabatti ka'aadhaa yaa'aa jennaanin waan balleessan beekanii azaabatti deemnaa beekanii rifatanii maalumaatu nu kaase je'an isaan warra kafaree ammoo warri amane hirrifatuu ni gammada waan jannatatti yaanaa beekaniif duuba hoggaa kuffaarri maaltu nu kaase je'u ormi mu'minaa yookaa malaayikan wanni isaanin jettu takka je'an haadhaa maa wa'ada arrahmaan qabriidhaa kaafamuun kun waan rabbiin nuu odeesse kan karaa ergamootatiin nu gaye wasadaqa almursaluun kan ergamoonni rabbii waan rabbirraa nuu odeessan hunda keessatti dhugaa dubbatan in kaanat illaa sayhatan waaxida duuba qabri'ii isaan kaasun iyyansuma tokkicha malee waan biraatinii miti iyyansi kun lallabbii Israafiil warra qabri'itti lallabu wanni inni je'uun yaa lafee bubuute yaa humna adda babaate yaa rifeensa adda faca'e rabbiin gara dirree qiyaama'aa deemu'utti isin ajajee je'eenii garrii lammeeysa'aa afuufa dura lallabeeti afuufa yookaa eega afuufee lallaba فإذا هم جميع لدينا محضرون دوب هند إساني نبرت والقيا دريك يا مآت آبة بك اتقافة من فاليوم لا تظلم نفس شيئا قياكنا قياك يا ماء لب تكلين هن قد أمت ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون وان دليدا ملي وان براهن مدتا يو غاري دليدا قياك يا ماء غاري مدتا يو همتو تاتي همتو مدتا إن أصحاب الجنة اليوم في شغل ور جنة قياك يا مآسا جاتني أنني كيس جرا فاكهون وان أرجتنين أنني أن يوكا مئفة وان ور كفارا كيس جرو إنكي إساني قبن قبن dalagaan warri jannataa itti jiru tan isi'ii je'anii waan biraa irraanfatan akka dubra jannataa tan rabbiin isaanii kenne balleessu'uuti maaliif warri jannataa hoggaa beera isaanitti dhaquu fedhan isii dubratti deebite argan duuba. Isii xaliila qulqulluu dhiiga malee uran ammallee muuziqaa takkaan masinqoo dhaggeeffatan waan fedhan nyaatanii dhuganii waan rabbiin isaanii kenne daaw'atan hum wa azwaajuhum warra jannataati fi warri isaanii fi zilaal gaaddisa keessa jiraatan waan aduun jannata keessa hin jirreef ala al-araa'ik isaanii sire irratti muttaki'uun cicciqilfatu lahum fiihaa faakiha warra jannataatiif jannata keessa asheeta waa hundaa kan addan cinneetu jira kan isaan irraan dhoowwamne ولهم ما يدعون أما اللي وان هونيف هندات جنة كيس إسانف جرة سلام قولا من رب الرحيم Ammallee salaamtaa Rabbiin rahmata qabu isaanin je'u jannata keessaa qaban. Salaam alaykum je'aanii wanni sanirra warra jannatatti mi'aayu hin jiru. Isaan gaafa Rabbi arganii dubbii isaa dhagayan gara biraa mil'atuu hin fedhan. Wamtaazu lyawma ayyuhal mujrimuun. Orma kuffaaratiin dirree qiyaama'atti wanni je'amu orma mu'minaatiin adda baya sun hoggaa isaan isaanin walitti makamanii. Alam a'ahad ilaykum yaa banii Aadam, yaa ilmaan Aadam, si an baallama isinirraa hin fuune karaa ergamoota kiyyaatin an isin hin ajajne allaa ta'budu shayxaan, shayxaana ibliis hin ibaadinaa, dubbii isaa hin dhagayinaa, innahu lakum aduwwun mubiin, shayxaanni xilaata yookaa diina keessan mul'ata'a. Wa an icbuduuni, na ibaadaa, tokkummaa tiyya yaadaa, waanin an je'u dhagayaa isiniin hin jenne. Haadhaa na ibaadun waanin an isiniin je'u dhageessanii waan shayxaanni je'u dhagayuu diduun siraaxun mustaqiim, karaa qajeelaa diinaa diriira. Walaqad adalla, shayxaanni dhugumaan jallisee jira, minkum jibillan kathiira, isinirraa nama hedduu, khalqii hedduu. Afalam takuunuu ta'qiluun? Si isin akka shayxaanni diina keessan ta'e, akka inni isin jallisu warra ifirraa beeku taatanii hin amantanii isin yaa warra Rabbitti kafare? Aakhiraatti wanni kuffaaran je'amu hoggaa isaan qarqara boolla ibiddaa gayan, haadhihi jahannamu allatii kuntum tuucaduun, ibiddi addunyaadharratti isinitti himnee dhugoomsuu diddan kana, islowha alyawma, ar'a seenaa, bimaa kuntum takfuruun, sababaa Rabbitti kafartaniif. Rabbiin akki je'e: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, ar'a guyyaa qiyaama'aa afaan warra Rabbi moromee ni hiina, ni cufna, akkan dubbanne goona waan isaan afaanin kijibaniif. Watukallimunaa aydiihim, gaafas harka isaanitiitu nu dubbisa waan akkanaati dalage je'ee. Watashhadu arjuluhum, miilli isaanii ammallee humniti biralleen ragaa itti baati, bimaa kaanuu yaksibuun, waan isaan dalaguu turaniin. Humniti hundi waan isiidhan dalage dubbattee himti. Wanni humniti isaanii ragaa isaanitti baatuuf kuffaaratu ollaan gosti ragaa itti baanan lubbuu teenyarraa yoo ragaan nutti baye malee ragaa nama biraa hin qeeballu je'an. Hoggaasan Rabbiin afaan isaanii qabee humniti isaanii ragaa itti baate, waan akkanaa bakka akkanatti waytii akkanaa dalage jettee ragaa itti baati. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم, odoo feene orma kuffaaraa san ni jaamsina, akka waan agarre goona. فاستبقوا الصراط, duuba ka'anii karaa yaa'uudhaaf wal doggoman. فأنى يبصرون, akkamitti karaa argan? Hin argan jechuu. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم. Odoo feene orma kuffaaraa san suuraa isaanii bareedduu tana jirjiirra jaldeessa goonee takkaa dhagaa goonee bakka jiranitti famastaxaacuu mudiyyaa yoo dhagaa isaan goone yookaa miila jalaa fuune ifirra gattaa'anii silaa if dura deemuu hin dandayan walaa yarji'uun if duubas deebi'uu hin dandayan deemu'uu fi dhufullee hin dandayan jechuu waman nucammirhu nama umrii isa dheeressine nunakkisuhu fil khalq uumaa isaa gadgara galchina ni ir'ifna duuba eega jabeenyatii laafa eega dardarumma'aatii dullooma hanga totorra'utti hanga akka joolle'etti deebi'utti waan beeku wallaalee kun warra ambiyaa hin tayin isaan odoo hangamuu umrii dheeratanille'e hin totorra'an. Ulamaan dhuga'aatis akkasi inumaa dhawaatumaani ayliin isaanii ida'amti afalaa yacqiluun si ormi kuffaaraa sun rabbiin nama sadarkaa takkarraa takkatti dabarsuu dandayu warra du'e sadarkaa du'arraa sadarkaa jiru'utti dabarsuu ni dadhabaa ni dandayaa hin beekanii hin amananii ormi kuffaaraa nabi Muhammad walaloo nutti fide jennaan rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e wamaa callamnaahu shi'r nuti nabi Muhammad walaloo hin barsiifne wamaa yanbagii lah walaloo je'uun nabiif hin laaftu inillee walaloon isaan hin maltu in huwa wanni nabi Muhammad isinittiin dhufe waan biraatii miti illaa dhikr dhikriidha gorsa wa qur'aanun mubiin qur'aana heera fi waan birallee mul'isu ibsu liyunzira man kaana hayyaa akka qur'aana kanaan nama lubbuu yookaa aylii qabu sodaachisee akka amanu godhu'uuf warri jiraan warra amane wayahiqqa alqawlu ala alkaafiriin akka kuffaara irratti murtiin raggaatu isaan akka warra du'eetii dubbiin isaaniin galtu أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا سأرمي كفاراس هن أرجو أكنتي وانتي دلين إساني جنة أمن أنعاما بيلدا قال لون رئي هولا فهم لها مالكون كان إسان وانسا هن أريفة وذللناها لهم كان وان أومنسن إساني لاففني اتفيدتو دنديان فمنها ركوبهم وان نتي إساني أومنسن الراغرين وان إسان يابة كان أكا فردا هرئي غانغئي ومنها يأكلون وان نتي إساني أومنسن الرا نياتا ولهم فيها منافع أما اللي وان نتي أومنسن كيسا فايدا براه الدوك أبا كان أكا غوغا يوكا كالأودا ومشارب أما اللي وان نتي أومنسن الرا رغاتي أبا سن آنني أفلا يشكرون سي واك أوان سن إساني كنف galata hin galchanii wattakhadhuu min duuni illaahi aaliha ormi kuffaaraa sun Kanuma Rabbiin isaan uumee waa hundaan isaan qananiise Rabbii achitti asnaama taabota Rabbi godhatanii ibaadan yookaa gabbaran. La'allahum yunsaruun sababaa sanama yookaa muka taabota ibaadu'uutiin gargaaramnee shafaa'aa isaatiin azaaba Rabbii jalaa nagaya baanaa kajeelu'uuf. Laa yastatiicuuna nasrahum wanni isaan Rabbi godhatan sun isaanii dirmattee azaaba Rabbii jalaa isaan baasuu hin dandeessu. Wahum wanni isaan Rabbi godhatan asnaamni takkaa taabonni sun lahum jundun ashkara isaaniti waan nuu dirmatteeti azaaba Rabbii nurraa dhoowwitii yaadaniif takkaa kuffaarri ashkara asnaamati ashkara taabotaati isii khaddaman. Muxdaruun asnaamni isaan Rabbi godhatan sun kuffaara wajji ibiddatti darbaman. Akka asnaamni sun takkaa taabonni sun qoraan ibiddaa taatee kuffaarri isiidhan gubatuuf. Falaa yaxzunka qawluhum wanni kuffaarri je'u si yaachisin waan isaan je'an itti dhiisi wahitti hin hisaabini. Innaa naclamu maa yusirruuna wamaa yuclinuun nuti waan isaan suuta dhoysa'aan je'anii fi waan isaan mul'isanii je'an hunda ni beeyna jazaa isaanii galchina. Awalam yara al-insaanu si namichi kaafiraa kan eega duune Rabbiin nu kaasuu nu jiraachisuu hin dandayu je'u sun hin beeyne. Annaa khalaqnaahu min nutfa akka nuti bishaan karaa fincaanitiin bayurraa isa uumnee isa jabeessine. Fa'idhaa huwa khasiimun mubiin kan eeguma akkasitti uumne nu moromuu akkaan jabeessu mul'isee qabriidhaa hin kaafamnu je'ee. Wadaraba lanaa mathala namichi sun Rabbiin qabriidhaa nun kaasuu je'urratti fakkeessaa takka fide. Wanasiya khalqahu qaal uumaa nuti isa uumne kan Rabbiin bishaan darre irraa nama uume eega inni du'ee biyyee ta'ee ni jiraachisaa nama garsiisu irraanfatee wallaalee wanni je'e. Man yuhyi al-'idhaama wa hiya ramiim eenyu namni lafee dhumte tana jiraachisu je'e. Namni akkas je'e namicha tokko kan Aasii ilma Waa'il je'amu takka namicha tokko kan Ubayyii ilma Khalaf je'amu. Wanni odeeffame namichi Rabbi moromu sun lafee bututte fuudheti hurreessee wanni Nabi Muhammadiin je'e Rabbiin eega lafeen tun dhumtee daaraa taate ni deebisaa ni jiraachisaa yaadda je'een. Jennaan Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu akki je'een ee Rabbiin lafee tee tan akkatti dhumtee daaraa taaterraa si uumee si deebisee qabriidhaa si kaasee ibidda si seensisa je'een. Duuba Rabbiin aayata buusee Nabi Muhammadiin akki je'e qul yuhyiiha alladhii ansha'ahaa awwala marra Akki namicha saniin jettu nama lafee dhumte jiraachisu baruu yoo feete namni isii jiraachisu isa duraan bishaanirraa uume lafee lafe irraa uumu'umoo lafee bishaanirraa uumu'uutu irra jabaata. وهو بكل خلق عليم ربين كان وان uume hunda beeku tokko tokkoo fi waliigalatti illee odoo wanni sun hin uumaminii fi eega uumamtelle'e. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا ربين إسا مكجيدا قراتشرا إبد إسني أومه فإذا أنتم منه توقدون كان إسن إبد سنرا أبسي فتن كن وان دنديتي ربي إسن قرسيسو كان isarraa akka rabbiin nama du'e jiraachisuu dandayu beeytan. Maalif rabbiin bishaanii fi ibiddaa fi muka bakka takkatti walitti qabe kan bishaan ibiddan dhaamsin kan ibiddi mukan gubne dandeeytin isaa waa asii asii miti. أوليس الذي خلق السماوات والأرض ربين سمئي في دتشي قدو تنأومي هنتاني بقادر على أن يخلق مثلهم نمت اتكا أك إساني أومو كان دنديو هنتاني بلى ربين وانسا أوم أرتي دنديا وهو الخلاق العليم ربين كان أكان وأومو كان أكان وأومو هدماتو كان وهند بيخ. إنما أمره إذا أراد شيئا دلقا يوكا دبير ربي هقا وأومو فده أن يقول له كن وان أومو فده سنين تاي جاء فيكون والنسن نمتاتي. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء قل قل لمان تائسة كربي موتمان وهندا هرك إساجر توتي كان وهندا الرتي دنديتي قوتوك أبو وإليه ترجعون دعان آخر أتي جرى إسا ديبتا. سورة ياسين تن قتي قدوك أبدي تناف جتة نبي محمد نجيني إسان الرت هاجراتو أكجأن وهندي قلبي أبدي قلبي قرآن ياسيني جأن نمني ياسين هقاك كقرأ أكنما هقاك أن قرآن قوتو قرأت ربين سواب إساف كنا نمني هل كان yaasiin qara'e isaa diliin isaa isaaf dhiifamte isaaf bari'a je'an. Ammas nabi Muhammad akki je'e nama duuti itti dhufte biratti yaasiin qara'a. Ammas akki je'an yaasiinni waanuma isii qara'aniif taati. Akkuma bishaan zamzam waanuma niyyatee dhugeef taatuuf yoo nama du'atti jiru biratti niyyaa rabbiin shakaraata isarratti laaffisuutiin qara'an rabbiin irratti laaffisa. Namni wadda'atee yaasiina qara'ee.